عمل كيا ولا يركسي اني مكانكيا دبليو ان جدما كانن التيت غدت غدنا ارسيا سلا انا ججو غندباريا كي ستيروتو ماتينكو اجولمان غرمنا برنو تاتنيرغني سيران برچي غلينتري هاتو تيغرو كوتامراسا ارغنغي ودا ريوتا نافي ملي عمريتينلي باي نچالن هريوم فدين برنو تاكولي سيران برچون ددبي اسان نموتا برنو تساني ادكوتني وانتيف ananille arada garagara kanninakka tambo jimafi kannin kana fakkatan nabarsi sani umri male barno tatuffadden akka addanin kutuf ipana ratitasani ergesanalle ga gandikeyni magalabadiya dati hojin hojjetamulle wanin jirref umri kanan arada garagara wanin barev yeros hriyonko filenno garebra nabarsi san hanna mishanama kango kanindani hatunan jalqabe yeros qosaadaf mummichi ministera etiopia barasi obbo mallasan akkuma dubbatanin hatun ogummaada yoqabmani male jechun qosaa dubbate reyota ko walin akka toofta gaarit fudanne jechama nujechebe sulle ni godanna ture maatinko maati qote bulata anis akka ilma qote bulatti guyya tokko gatti jedeen ajjame fiin onna qoteenin beeku nani saarrakkisa hojiin hojjedhuufi mana seeneen yoona filaatannan nyaadha yoona filaachuu didan immoo itti dhiisee baheen bakkee bula abbaan koo hin areeba hin arrabsa anaan sirreessuuf barnoota akkan baradhu amala hannaa kana keessaa bahee akka obboloota koo kaanii nama gaarii akkan ta'u yeroo sanatti milkaa ofii baatus karaa hedduu narratti yaalee ture haala kanaan gamsiisaa mata'e itti fufee akka carraa ta'e garuu yeroo ta'e jaalalli naqabee dubartii jaalallarraa naqabee gochaa kiyya hamaa hanna kana waan hin jaallanneef yoona waliin itti fufuu barbaadde hanna kee adda kutinaan jettee nadhaaf sudan desetti hato tigaru ishewolinille jaralakiya kattin fufnef rayonniko jaladebiani gochaanna ofisani rawatanin maqana ballesu jalqabani jalalleko walin wogalama ergolin torreboda walra gargarnu basani erga kana anis amalako duratti debin galgala yironam nirafu animmo herribarafu disen wanta narkadu harre sata usanga hola sata uffata haten garadabarsin bakka baratti gurguraa yeroo hedduu hatiin nan qabama haa ta'uutii garuu kan itti fuudhe abbaa koodhaatii warran jalaa hateef qarshii kan falee akka ani hin hidhamne na taasisa yeroo hedduu beekeen murteesseen amala kana dhiisuu dhaabus haa ta'uutii garuu araadni sa'aatiinsaa yeroo ga'u miira kiyya waan jeequuf galgala eeggadheen gochaa kootti deebi'a erga jaalalleen kiyya anarraa adda baatee ammallee waggaa tokko booddee akka tasaa ta'e dubartii manaannoo keenyaa waliin bakka gaa'elaa yookiin immoo cidhaatti wal argina. baay'ee bareedduu waan turteef na haasofsiisuu masheettuu dinqisiifameen turtii guyyoota muraasaa booddeellee jaalalaaf akkan ishee barbaaduun itti mee yeroo sana isheenillee amala koo hamaa fi badaa ta'e kana narratti waan beektuuf atoo nama akkasiidha akkamiin jaalallee amanamaa qabachuu dandeessaa yoo dhiiste garuu anisiif jaalallee nan ta'a jechuun naaf deebistee na gaafatte anillee atumti jaalallee kiyya ta'e malee amala badii kana hundumaa dhiiseen siin bakka buufadha jedheen waadaa nan galeefi waadaa galuu qofa otoo hin taane waadaa kiyyas nan raawwadhe waggaa lama guutuu wanta namaa kan jedhame tokkollee otoo hin fuudhin qe'ee keenya keessa nan jiraadhe haa ta'uutii garuu hiriyoonni kiyya jaalallee kootti ammallee waan baay'ee natti naafaniif ofii hatanii na qabsiisanii jaalallee kootiin jaalalleen kee kan haatee qabame jechuun maqaa kiyya balleessu qe'ee keenyatti waan tokko habadu malee dursa kan waamamu mana adabaatti kan barbaadamu anadha haa ta'uutii garuu guyyaa eeggadheen erga hiikamee booda jaalallee kootti kakadheen akka ani nanni gochaa kana akka raawwanne
dhugaa jirtuu nan amansiisa. Haala kanaan isheen illee na jaallachaa na amanaa dhuftee jaalalli keenyi baay'ee nutti cimaa dhufee anis ishee argu malee isheenis anaan argitu malee oollee buluu yeroo dadhabnu turtii waggaa lamaa jaalalaan erga waliin dabarsinii booda na fuudhii si waliin jiraachuun barbaada jettee na gaafatte. Ani sababa hanna kootiin abbaa kiyya waliin waan hin galleef yeroo qabeefiin seera qabeessaan xiqqoo waan natti ulfaatuuf guyyaa beellameen mana firakoo tokkotti fudhadheen bade. Erga sanaallee abbaan kiyyaa matuma isaatiin jaarsa ergee araarfatee niikaan nuuf ta'ee haadha manaaf abbaa manaa ta'anii qe'ee warra koo qe'ee abbaa koo keessaa waliin jiraachuu jalqabne. Abbaan kiyyas ishee fuudhuu kootti amalli kiyya jijjiiramuu waan hubateef baay'ee natti gammadee ija ijoollee isaa warra kaaniin na ilaalu jalqaba. Haati manaan kiyyallee maatii koo waliin walii galtee gaarii waan qabduuf baay'ee ishee jaallatu. Haati kiyya anarra ishee jaallatti. Anaaf ishee gidduullee jaalalli jiru maatii kiyyayyuu kan ajaa'ibsiisu. Dur ani maatii kiyyaaf nama hin ajajamne waan hin tureef erga isheen fuudhee garuu ati anaaf dursitee ajajamuu kee dura maatii keef ajajamee kootti waan naan jettuuf wantan baay'ee ishee jaallattuuf gocha gaarii kana nan raawwadha. Rabbi nu gargaarillee daa'ima tokko erga godhannee booda haa ta'utii garuu jiruu lamaan keenyaaf baay'ee nutti ulfaataa kan ta'e ollaa keenyaa waayoo bade dhimmi nageenyaa fi caasaan gandaa hundi gochaa hannaa waggaa sadii duran dhaabeef yeroo yeroon haaraa godhanii na gaafatu. Hin nareebu hin natumu. Bara sana faxinoo kan jedhan ganda keenya yeroo galu dursee kan reebamu anadha. Torbee tokko mana yoon bule torbee tokko immoo mana hidhaan bula. Jireenya kiyya kana fakkaata. Haa ta'utii garuu haala kanaan jiraachuun baay'ee waan nu nufsiiseef re'aan kiyya tokko biyya hambaatii dhufee ganda keenya kan jiru tokko ture. Isaatiin maaloo karuman ittiin biyya kana keessaa ba'u naaf barbaadi jedheen yeroon gaafadhu biyya alaa deemuu kan barbaaddu ta'e anillee deebee deemu waan hin barbaaduuf maatii kee amansiisiitii qophaa'ii jechuun na gaafate. Anillee deemeen haadha manaa koo jaalalaa fi bultiidhaan waggaa ja'a waliin jiraanne nan gaafadhe. Haa ta'utii garuu salphaatti tolinaa jechuun dandeenye. Abbaa koollee deemeen nan amansiise. Sababiin isaa guyyaa tokko isa waliin buleen ganama barii galgala hatteetta jedheen guyyaan baatii tokko hidhame sammuu isaa keessa waan jiruuf bultii keerraa gargar baatee deemuun kee baay'ee na gaddisiisa. Haa ta'utii garuu as yoo teessees jarri kun nagaa siif waan hin laanneef umrii kanaan cabuu keerra deemtee hojjetachuu dalagachuu siif wayyaa jedhe abbaan koollee na gorse. Haadha manaa koos naaf amansiise. Erga kanaati namoonni naannoo keenyaa garuu dargaggeessa hiriyaa koo na fudhatee deemuun mucaan kun hattuudha. Ammas biyya ormaa deemee hatee harkisaa citee galuurra of biraa deebisii fuuteen deemiinii jechuun waa hedduutti dubbatanii. Haa ta'utii garuu hiriyaan koo kun amala kiyya guutuu durseen itti miin waan hin jiruuf yaada namoota naannoo keenyaa dhiisee harka koo qabatee na fudhatee deemee Somaaliyaa geenyee torbee tokko erga turree booda karaa galaanaa Yaman seennee ammallee hanga lolli qabbanaa'utti baatii tokko erga turree booda nagaadhaan lamaan keenyuu Saawud Arabiyaa seenne. Erga kanaanis dalagaa argadheen moobaayila bitadheen maatii koo fi haadha manaa kootti nagaan ga'uu kiyya nan hime. Baatii muraasas ergan dalagadhee booda qarshii walitti qabeen haadha manaa kootiin illee akka dhuftu roosasii jalqabsiiseefiin milkaa'ee fi daa'ima keenya warra kiyyatti kennitee gara Dubaayitti imala ishee taasiste. Kunoo har'a lamaan keenyuu gara biyya ormaa erga dhufnee waggaa 4 xumurreerra. Qarshii hojjennuun maatiin keenya lafa nuuf bitanii manallee nuuf ijaaraniiru. Isheefillee manni bira galte mana gaarii waan ta'eef jireenyi lamaan keenyaa nuu qanaateetti. Yeroo dhufutti yoo rabbi jedhe gara biyyaatti deebinee jireenya keenya jalqabne waliin itti fufna. Daa'ima keenyallee guddifanna. Rabbi nagaadhaan bakka tokkotti isinaa deebisuu ija nagaan wal sinaa argisiisu naan jedha. Ana obboleessa keessan WA Saawud Arabiyaa irraa ulfaadhaa nagayatti galatooma. Yooyyaa
shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleessi keenyi WA nuuf ergee siniif dubbiseeniin ka'a. Akkasin irraa barattanii hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleessa keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha nagaan galaa ija nagaa rabbi walitti sinaa deebisu. Jireenyi keessa naftillee kan milkii kan jaallaa fi kan bilisummaa ta'u siniin jechuun barbaada. Egaan kabajamtootaa hordoftoota qophii Oromiyaa 24 qophiin guyyaarraaf siniif qabaddee dhiyaatte kana fakkaatti hanga yoonaatti na dhaggeeffachuu keessaniitiif guddaa galatoomaa jecha laayikii fi sheer gochuun illee akkana jajjabeessitan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaallaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u siniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booda xalayaa jaallaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa Duwwaa 9 37 68 64 naaf erguun irratti hirmaachuu dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiis Tashoomeeti. Qophii gara biraatiin galgalaan ga'uu walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii siiniif naawwaa yeroo gaarii.